إيشان الرادقة رب ما نقول برربا عندك نربطن دايتي إنما نفقة وان في اللي توذكر نسنك يا مسلم بيخا إسني بانك يا ربي أفانساك بمنافقة The Bluetooth device is ready to pair. Bluetooth device is connected successfully. فإرقى ربي إرقى من أولا كفرين قافزني كقول الرسول نقيا رحمة الربوس يا الله قرنا خنامتك يا أبولا مسلم توتا كل بعد الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبليان كينيا كقالب غغاري خن تورا خنا نور دبا جرتن هندوما خيسنو بك جرتنتي نغا في رحمن ربي سين رتي اجرات ان شاء الله سغنتا تينيا تن صدم يجاف مترفلات دليل بينوتي اكما فيديو اتاتو كبني ديانه جرا بغا نغا اندفتن سنين جنة بغا ربي نغا ترسيسي هند خينياو نغا ولي نديبسه هانغار مسغنتا تينياتي نفانا ترا سنين جچات ان شاء الله تعالى خرا سغنتا تينيا تارچينا جلقا برتي خني قالون غافله سغلي دان دياتين بر جرتورا يا ربي خينان تاتي اسنيس غور قلبي كاو نوردفا سغنتا دنا راوه دوني برتن جني ابدي كمنا اسمان خرا غافلا جنا شيني سلامتا في خطبه ولمن بودا غدتن ان شاء الله. Ustaz Gafinkiya aannan idee keessa idee wixene yeroo hodhane akkan ideen sun yaafne fi aannanin keessa qoraasaniitiin aannan yeroo inni sun itti gogeetiin jeen booda idee sun akka aannan sun qabattuu fi akkasitti fayyadamanii aadaa jechuudha. Garummaan akka dhageetti amma idee san keessa aannan dhuguun hin ta'uu jecha dhaga'ee dhiinni sun immoo hoola yookaan manatti qalaniitiin keessa qoraasaniin taate maal qabaa isinin jaa Gaafinkiyya kalammataa mootu mucattiin takkan hiriyyaa tiyyaatii ollaadha biyya jirti. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلجن تنيوان جتو بوكي آنانين قراسا دي إشي بوكي إيغان قراسا وانا ما سمعنا في أبان الأولين تكان دقين يمون بوكي غرتي إيغان قراساني ديني خون كرئي غرتي سلاو رئي غبوساني قلن رئي غچيبساني غرتي قرآن ديغو مسل ديغا سنين غرتي درا ديني سنو ديغا غرتي شريعت اللي دوغون دوركات انتيا تكان دغيني بوكي غرتي ديغان قراساني على كل حال بوكي ديغان قراسان تنا غرتي اكامي دوبين درا ديني سنو ديغا غرتي لا يجوز دوغون حراميت دم مسفوحه سنقوم بوكين قراسو هذا ما رأينا إران ونكران جرت فوزيا مسباي سجلين ده سرين جرت جرتا تجمعون ده تنجرمو تيا تنجرمو تشيخاجي تيا سودان كاتي تشيخان ما جرتنا فكاتي ويسني دعيمو باتنو بسامي دعيمو ميدا كذاك برينين ثم علمي الدنوازا أفهم رمو خن الدون بينو بيتا أنجسو غافي تيان توتي جينا يسن بريني تنما لكتاتي الدنوازا إن شاء الله. Dikoo isiin dhukkubee akka mataa kana yeroo isii dhukkubee dhageenyu sanni nu hundinuu waan qabnuun qarqarraa jennee tumaanii yaanne isii odoma akka jennee nuuni yaa qabnu harka ofiitiin of ajjeefte.
nam uf ajjeese kana akkam jedhanii du'aayii godhanillee waan isiif niyyenne san immootu amma yoo isiin kunoo darbiteerti sadaqaa kennee fi akkamittiin kenninaaf sadaqaan nu isiif kenninu sun ta'a isin jechuudha. Assalaamu alaikum. Ayyee sheekh nama fayyaa dhabee way buufnaaf jennee nyaannee turre osoo nuti waan nyaannee fi jirru namni sanii fi fajjeesse namni fajjeesse kanaaf waan nyaatan galmaan ga'uun ni jira du'aayii akkami goonaaf waan jiru. أول الرسول صلى الله عليه وسلم عليه نما في فجة سر الصلاة ودته نما في فجة سر الصلاة ودته الصلاة ودته وربنا الصلاة أكو من أمتي شجرته لكين الرجل تصلوا على صاحبكم مثلا نما في فجة سرتي صلاتني دوبا نمني خيو غرتي نما ركعته غرغارو غرتي نغرغارن وأما تدعي قدو في الله أعلم عن بينه. Buqqee dhiigaan halluu jan sheekh. Buqqee dhiigaan halluu wallahi shari'aatti nagarre boon beeku. Ranjii garte qaate. Ranjii diimtuu fa garte ibdate. Ka garte ranjii diimtuudhaan diimeessan tagaa jira maal janiin gawanna. Ranjiin tagan jirtu ta buqqeen diimeessan. Buqqee gubbaa tana. Eeta gama gubbaa kana faati banta. Ranjiin diimeessan. Angaa dhiiga kana wallee khaysan allammoo gubbaan hallanii waddaan nuuf hin baane. Urjii arsii addanuu baasime. Beeynu waanuti. Ayyee gaafii itti aantu ceena inshallah. Wanti isaan jedhan tokko hin jiru guyyama takkaan. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh inshaallah. Ustaas gaafin isin gaafadha gaafinti akkana jetti. Ani yeroo duraatii fi kiristaanaa ture gara amantii islaamaa dhufe alhamdulillah. Yaa ta'u malee yeroo duraatii fi amantii kiristaanaa keessa ture warri kiyya amantii biroo wal cinaa qabu. Amantii sanarratti haadha abbaa kiyyaati qaba. Haati kiyyaaf abbaan kiyyaa waan kan hin qaban garuu ni gabbaran jechuudha. Akka waaqatitti gara sanarratti gabbaran. Gara haadha kiyyaati wayya sorratti hin eebbifame. Egasiis dammoo haati kiyyaa ana baay'ee tokko waan na dhukkubuuf gara qaalluu fuutee naan deemte achitti akkan gabbaru qaalluu sana akkan gabbaru akka waaqatti gabbaramaa isa akkan gabbaru nagoosisan jechuudha. Anillee gabbaraan ture jechuudha. Enggidi eegan achi dammoo yommuun biyya kana dhufu silatii godhadhe. Fakkeenyaaf akka waan kana na waan kana na goote waan kana si godha waan kana na goote waan kana si godha akka jedhanitti jechuudha. Akka waaqaa isarratti silatii godhanii anas achitti galchaa akka galchaatitti achitti silatii irra na goote haati koo achi dammoo gizeen hojjedhee dafqi koo birrii 100 achitti akka galu goosisanii na goosisan jechuudha. Anis godhe mataa kootiin itti amanaa tureyyuu amma warra kootiin maallaqa kana achitti galchinaadha. Ani amantii kana dhiisee jira jechuudha. Fi haati koo baay'ee tokko na dallaanu abbaan koo na dallaanu aara beeksisni koo hunduu na dallaanan jechuudha. Miknaatum mana qaallichaa san akka rabbitti waan gabbaraniif jedhudha. Akka waaqa isaan uumatitti gabbaran. Isa kana yoo maallaqni kiyyaanii gabbaruu dhiise baqa dhiisee jiraanii amma kan gabbaruu dhiisatti maquma isaaniitu dha'uu dhiisee jira. Garuu maallaqni kiyyoo achi deema maal ta'a maal qaba kan jechuudha inshaallah. Yoo rabbiin isin ilaaffise deebi'ee gadha yeroo gabaabdu. Gabaabduutti obboleeyyiin teenyatu waan jettu amantii gartee kiristaanaarra turte. Oduma hedduu gartee eega islaamoyitillee haadhaa fi abbaan isii nama gartee sheeka gabbaranii jira. Akka gartee karabbiitti gartee xaa'otaatti akka gartee sanamaatti dhaqanii gabbaran. Gabaabduutti maallaqa gartee kiyyarraa ji'atti namicha sanii dhaqa. Namicha san rabbii asii gabbaran. Yuubadu min duunillah rabbii asitti gabbaramaa. Tanaafuu waan kun akkamii? Yoo waan kana gartee didee warri keenya gartee abbaan kiyya ni dallan haadhi tiyya ni dallanti. Uktii teenya waan siin jennu Sa'ad ibn Abi Waqqaas radiyallahu anhu sahabiyyun jaliil. Sa'ad ibn Abi Waqqaas isaa mi haatisa? Sa'ad ibn Abi Waqqaas haatisa gartee mushrikaa ka inni islaamawee nyaata nyaachuu diddee hanga Sa'ad kiyya gartee amantii Muhammad tana dhiisu jedhanii jettee jechuudha. Waan jeen yaa ummaa osoo gartee ruuyiin teetuun ruuyii biraallee qabaatte ani gartee islaamummaan dhiisu. Rabbiin aayatatti buusee gabaabdutti wasaahibuu maa fi duniyaa maaruufan.
أربا خي تولتي أردن ديس دنيا رت وإن جاهداك لتشرك به ما ليس وإن جاهداك لتشرك به ما ليس لك به علم فلا تطيعهما وصاحبهما في الدنيا يو إسان كنت شركي دك سنجان أبدا إنجاها إنجين أتم وقتي تين يفورني تشيز جيسن كنت سلتا كنت كفري سجيسن واني أتي تشيز ماليني خي خدشدك كفري لا يجوز أتلم بكسن دكون كفري دوركا إندكين أما بودا توبته مالك خيتلين جيسني أدابان كي كفرني تهدلني يو إسار ركتنا أدابا خير غرغار سني ألت تيمو سني ألت نمتش سني ماليني خيوليو دكي خطرة شركي دا اتندبيني توبته ماليني خير راوا فيته راوا أمبسته تنافو الرجبادو أبدا مالك خير غرتي تيجين إرجين أتلي وان كانوا قوت الراجل كلاوي إسان اللي ودن ديس الراجورس يو إسان ديدن يو إسان ركتن قفا خنيف ملي أبدا الراداب واني كسين جرتو maallaqa keetiin bid'aa gajjabeessuu hin qabdu waan koriidha maallaqa keetiin gajjabeessuu hin qabdu walaa ta'aawanuu alal ismi wal udwaan akkas inshaallah gaafii itti aantu jeena عليكم ورحمة الله وبركاته أستاذ قافين قبا قافين كيس واي هيدي الرايرو ريكاتن دبرتين تكامتان هيكون دركام إسير تيمتي جتني نورسيستني وانت كنا كمتة ودندا دركما دبرتين تكايرو هيدي راريكاتون بشام متى إسي دركما والقهوة قبا وانت كن لسو هيد تكاتا يلتلي تسوتي تسو هنسين بشان حقوني مالا وانت كان قروان نسيرو جرقباتي فرقهي مي درسي تلقير نودي بياتي قافي كان سيرانا الدناباسا لكن قال لي وانتيف كان الرهاس قافل لما فاكي يا أمو مثلا انتم مثلا قرتي خلافات مثلا قرتي دبرتين هيدي راني كتموني كتو مثلا خلاف جناب دار راسلاو يو متان سي لوچاتي نانو قباتي نميچت ودو فراني خنيچو تجناب دار تنمو ني كتموني كتو رول خلاف علماء هذا خلاف بين العلماء حديث قرتي قرين زيادة شاذ جان قرين صحيح جان تنافو جناب دارت يوهي كتئر غاري يوهي كتتي رغرتي ويا علماء غرغدون غرتي كتتي اشي هيدي رتي يوهي كتر ويا واما جناب دا يو ريفنسي لوچاتي نانو يو قباتي اكسو ديغا جودنديس جناب دار واما هيدي رتي ريفنسي هي كتي قچولو غرتي بشاوني غوتي ديكاچوتو الرا افضل الله أعلم maaliif jennaan beeyta amma sigmaa bakka tana jirtu waan ajaa'ibaatti janaabdaa tana abbaan manaa fedhu galgaluutti hajamu mala ganamuu naannoo tana hiitee miicattee ammas dhawattee hiikattee miicachaa ooluun hedduu namatti ulfaata heydii yoo taate immoo baatii keessaa guyyaan gatti dhuftu qabdi dhiqamsii illee guyyuma tokko miti san hiikattee dhiqachuu illee ni dandeessi kanaafuu yeroo gartee janaabdaa irraa dhiqattan osoo mataa keessan hin hiine osoo rifeensa keessan naannoo yookaan shurrubbaa qabdan san hin hiine dhugaa dhiqattan bishaan alaa kullee halqa ceellootti dhodhooyitanii keessa gannaquu qabdan rifeensi keessan jiidhu qaba qaceellotti bishaan ubsuu qabdan jechuudha akkasitti dhodhooyitanii keessa qaceelloo gannaquu qabdan bishaan eegaa rifeensi keessan bishaan quufee itti amantan booda gara qaama gad dabartan jechuudha inshaallah akkas warri mormaa gad dhiqattanis akkasuma dhiqadha mormaa gad hin dhiqatin jechuu barbaadeetti gaafii obboleeyyii teenyaa tana tattee aantu ceena. Rahas gaafii lammaffaa kiyyaa ammoo waa namni summii dhugee du'e tokko firri isaas ta'e namni isatti aanu yoo magfiraas kadhatee fi yookaan sadaqaa irraa godheef ni gahaa fi ka jedhu yoo godhaniif kan ammoo namni godhuuf kun isarra hoodileen ni jiraata yoo ka hin geenneef taatu taate gaafiin kiyya kana lamaanii assalaamu alaikum warahmatullahi namni tokko yoo gartee summii dhugee du'e yookaan ifajjeese namni kun yoo ifajjeese rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi man qatala nafsahu je muta'ammidan namni beekaa ifajjeese summii dhugee man shariba summan hadiisa jedhu jiru namni summii dhuge namni gaararraa if gallakkise namni haada fidhee ifannise kun cuftee khaalidun mukhalladan fiihaa je finnaar akkasuma kaammallee wanni hadiisni kun litashdiida gartee dhuga gayyoom alqiyaamaa jahannam keessattillee kasi qixaaxama ولكن مسلمته خربين توكو جو يبدا خيسه غوبته بامله اچي خيسه خالد زلالم انتو لانه نمني خالد زلالم غرتيتو مشرك ورا مشركات نمدي جوخون ربين توكو جا نيامنا ديبي غرتي اچي خيسه لا يخلد تحذير عجائبات غرتي حديثني
يحذر مالف أنا علمنا ما هم قرتي أكسد قرتي في تجر خان سمي دوغا أن يرارو الدنيا تناو تدبجي خان فتنا يوخ في هذا في الدواء خون جارتيو جلاخوت تقرتي فون إفجيسا هدو وان هدو هيتشو تنافو نمنكم ما دام قرتي قبتي بوف يو نمنكم قرتي دعاي قديبس وما انقفوا يصدق أرى قرآن الله مشركا تاني وانت مشركا تاني دلاوة دمالي هيا قافي تيانتو جينا إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قافين كيا مجأتي شمراتك في مجأت إيراتك ماتي وليف كني نكاح وليف قراني تراني نكاح إرجع ولي قراني بودا وسو جري لما والبرنجين مرتو رزقي الأفقار بيا أرما إمالي إرجع بيا أرما جيت مجايون تون وانت دلقت إسرت إرجت وسو ما إسرت إرجتو مجان كوني ملاك إسي وجدت إسرق أو فمالي نمتك أكن كركار رفيقا إسي نمو هاد أفبا وفيتف غراوان أولتف هاد أفبا إسي يو إسا كالوكسيتي غرغارتو تاتي ما أسيا قبدي يوك أباتي هو ما سنسون أكن تلالما إني إتانو موتو يو وانتو موفي دلقت دفكو موفي كنان أبا وفي يو إسين حجي إسا لوكسيتي كفدو تاتي حجي نبا إسي سنو أكن تلالما إسي نوتا إسا لوكسيتي حجي فدي دليك أبدي يوك أباتي دلي أكاميتي إني تانو موتو يو sababu ma isiin maatii isii qarqaartu inni hin fedhu sababu ma kana irratti walitti bu'iinsi yoo dhufe maatiin lamaan ammootuyyuu jeequmsi guddaa yoo ka uumamu taate mucattii gannuuf dhiisi jedhanii inni yoo gadhiisuu fi didde bifa kamiin nikaa isaa ofirraa hiikuu dandeetti isiniin jedha kana magaafiin keessa. أولا درا جار سيارتين والجالتنيتي والهيرومن والفودن وصولت الدفين باليابان سواء كان ولد فنيس ولد فباتنيس إسين نيس إني نيس باليابان مالك خنا إسرة ترجتي أما إني بيجرا إسين باليابات إسرة مالك خنا يرجتي درا مالك إسي إسرة ترجونو خطأ إنا من تيسينو ما ولا مني نمنخ نكمي قرتي ولا ريرجتاك اتيامنتي أنكم تكتي أمنتي قرباغن وري فريندي رت ترغوس والجال نجيه وري جارسر ترغوس خطا دوبرتين مالك خي اكاونت دي بنات دو خيسه غورد يا انو تندفني يغره ويا يا ان كانوا تندف تاك تلمدا انتل دي دوبراتك انتل دي غرتي جارتين نمادك دلغتي دي جار سيسي اودو اني بيخود ورساني غرغارو مرغزيتي odoo inni beekuutu mirqee qabdi gartee gargaaru warra isaanii ni daleeyti ni dalagatti yoo sharxii gartee warri isaanii waan kana deddeebinee dubbachaa jira daliila tokkoon qabu gartee jaartii isaa maallaqa isiin dalagattu dhorgachuu hin danda'u anan malee warra keessanii erguu hin dandeessu jechuu hin danda'u laa yastatii falmaatti hin qabu keessaafuu yoo gartee jaartiin warri intalti deenyatuun doktora akka isiin daleeytu ni dhoorkita lakkiin dhoorku haa dalagattu yoo kaja'u taate sharxii kanaa yoo nikaa godhan mindaa isii cabaa tokko argachuu hin danda'u takka yoommoo nikaa godhanii miciyyoo tana isiin doktora deemeetiin dalagadheettee yoo kaatee manaa baatee manaan baatuu jaan hin baatu jaan maaliif jettiin nin dalagadhaa jettiin hin dalagattuu taa'i mana jaan ni dande'a hin dalagattuu taa'i mana yoommoo manaa baatee doolaara 500 yoo argatte 200 naafni kan ni ta'a deemtee daleeyda mirga isaati san waan irra walii galan 200 askaayi 300 fudhadhu haadha waa shart jaartii isaa jechuu yookaan gabba'uu dhoorkuu dande'a san mirga isaati sanii alatti immoo mindaa waan daleeydu guututti asi gannaqiin hin jirtu shari'a islaamaa keessa waan daleeydu riyaala 3,000 4,000 waan isiin daleeydu akka jirutti ana bira gannaqi warra keessanitti hin erginiin hin jirtu wanni kasee yoommoo shartii itti godhee ati jaartii tiyya mikaakiyya qabdaa taa'ee usii mana yoo jeen taa'ee usii yoo mana jeen lakkiin hin dalagadda wette hin dalagattu jaan yoo dalagatte immoo cinaa naaf kannitaa yookaan harka sadii irraa harka tokko naa kannita je'ee isiin deemtee daleeyti sanii alatti immoo guututti mindaa isiin daleeyde narra dhadhaawadhuun hin jiru wanni akkasii hin jirtu
ليس لكم دليل ديرتي قتا ودبرتي قرتي كان الركورة تكسني تلمدا أبايسي متيونتون روي سادان جارسسي صداتي أبايسي مالك إرجتي أجيو جيستمر قبتي فيتو رويستي فيتو دري بافتي رويستي إرجتوس أبايسي وجي جيستي مالين سين دليدو قفتي مالك أهلالاتو مالين سين دليدو قفتي مالك أهلالاتو مالك أهلاليوتي أبايسي أجي جيفتو دنديس سنكس غافين لمدات سدفان غافين يو تناوري والأبيو تنايو والأبن 0 7 2 1 تنايو والأبن يو إسا والأبن أني قادي مي قادي تارك أكس هذا هو هاي قافي تانتو تشين والدبا بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته غافي كبا غافي جيالي أني كجرو بيان باتي إرجع بيان با كنا بفه نركبات رباعي نركبات رب أسمعنا ركبو غيا سومنا غيا كمي سافي غيا ويتا تاني سوما سومني سوما كيا كنا سومني كيا كوني تاو حراما نانجراني أسوسي ركبو أتي كجرتو أتي مسافرة كجرتو بيان باتي أسوسي ركبو سومنا ولنتاو حرام سومني كيا كوني نانجراني ما أكمي سومني كيا كون أكمي كبرا اسمه موتو جزء مرا اسمه سوم كنا سومنا كنا هنتا قدا هني يدو قلقل سومن نيا ملا هنتا وندجنا سني صدنا با سبارك الله في غافين كيا لما فا صلاة واي صلاة هتي أنا دائما قدسا دائمتي تنايرو صلاة فكين صلاة ظهر رتي ورّي ربان كاني يسين دركاتي كبده تني وفرت كبده صلاة يجود أما سو يسين والقاتة الدمتو إجانو كإسي لالا سلام لكي يكون أكمي ننجلا غافين كي يكرم السلام عليكم ورحمة الله بلين دي جوان جتو ندو كوبا ويتندو كوبو كان السنة سومنا سنة سومني خيخون على من أنجاني كمي وانسلو كوبوف أتلي مسافرة بيا ما جرتا مسافر ما بياربا أنكم تك نمني دلالم جراجو جر نمني تكو غلي تك غرتي بياربا أمتا أفور أمتا شن أمتا ميغا تاو جر مسافر ما تم يو أمتا شنفا أمتا أفورفا أمتا سدفا تاو جر نمني مسافر أني جامان جر سنغالو جرا صلاة خيريس غوتي صلاة يوم مجيون أكيسين جتوت ندو كوبا وان ندو كوبوف سومنا سنة خني سومنو نندنديا ركوبي إسين سومن يودن دي سمرغزيت سومن ني أتو دوسي ركوبو سرتي حرام يجون نندنديا ركوبي ركوب نخون ركوبا بداتي ولا تلقوا بيجيكم إلى التهلكوان أفا أركسي دي فلا خون قبط ودو إسين ركوبو سيقالي ركوب نخون إسين نياتان غرتي إف ديبسوك أبديك آما سيمالي ودو ركوبو غرتي ركوب نهامان ودو تجيرو سومنو ننتو إفي أركا في ديني في نلاخني سنكس تلمدا جولي غرتي ايد جولين تون غرتي زوري رتي ورينيس وان إن كان زوري ويتان صلاتو في الرخاية لفخايا إيغا رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه أماما أسر رخايتي لفخايا فرد الديبسي كي صلاة أكي صلاة يندس أبشر أبليين جرا هذا في قلبي في كمان اللي سندرو جرا ولي بدا كيف شو جرا أبشر أيوة أكس خلاص فيني كتني مين ما شاء الله أيه كافي تانتو جينا أبليين عليكم ورحمة الله وبركاته قافين كبا جرسا جارتي دا لبتوتو بيجي قلاني بيجي رئيسي من دفات ندرو دين جيني دفتي أستكشو يغا تريبودا فودي إسادة كيس فودي إسادة كينيان بس نو دفتي أيه كافي تنافاني سيمشي إيه سيم فودو لينجني والتهاني نخا والقرطانين سيم درا بيابات درا ديم جي درا بيابه هتي
fuudhee jechuudha. Fuudhee isaa dhageenyaan isiillee dhuftee tumusonni guban qabne faskii firraa gootee ammas warri kabiraatiif ni kaa godhanii. Lachuu warrumaan ni kaa godhee ni kaan kun osoo isatti namni faskii firraa gooti. Kaduraa sanni hiikama moo santu jira moo kaboodaa kanaa jira waan jiru. Dubartiin takka jaarsaa jaartii wal fuudhanii amma inni biyyaa ba'ee amma isiin biyyaa baatus. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kan jirtu fayyaadha? Alhamdulillah. Gaaffii qaba gaaffii xiqqoo barreeffamaa illee barreessan ture bakka dalagaa wayii kan dalagaa yeroo isa booduma irra dhaggeeffadha gaaffii koo kun adeemsa kun dandeenye amma si gaafachuu nan danda'a. Gaafadhu. Gaaffii tokkoffaanii kan kana biraa dhufee kana baasee taasisaa mudda tokko dubbadhee bakka maatii fi niitorkiin jiru nama kadhachuudhaaf nan danda'a kana jedhuun barreessee ture. Dhagayamu. Tala takka jaalatee biyya dabalu niitorkiin hin jiru nama kadhachuun hin danda'ahi akkasii. Nama kadhatee bakka niitorkiin hin jiru argachuun danda'u. Kaardii guuttateero. Niitorkii imoo fi waasaapii qaba malee kaanni jiraatti kaardii guuttadhu. Warra soddaa imoon ittiin dabalan. Warra soddaa imoon ittiin dabalanii kaardii guuttadhu daaraktii dabaleef. Niitorkiin daaraktii dabaltanii jira. Gaaffii lammaffaan immoo booduma dhaggeeffadha. Gaaffii lammaffaan nama kana jiraatu biyya Suudii keessa wanni uummanni wajjin jiraatu Oromoo uummata musliimaati. Yeroo gadi immoo ni salaatu yeroo gadi salaatanuu yoo itti walitti fudhatanuu egaa riskii walitti nu fidee immoo bakka tokko jiraata irraa kun immoo maaltu nurra jira kanan jedhudha gaaffiin koo. Fixattee? Fixattee mi? Ayyee bakka fixattee bakka nan hordofaadha bakka amma kana cifadhaati nan hordofaa booda deebisaa. Shukran. Ayyesha. Niitorkiin hin dalagu biyyatti dawwaluu fi nama asii yoo wakkalatanii hin danda'a waan jiru gaafate taboodaattiin sii deebi'a. Ta duraa silaa'uu deebistee telefoona dawwaleetuma warra gartee haa dubbisu. Kaardii guuttachuu qaba. Akkasisan akkasi. Ta lamadaa maal jedhu? Osoo warri jiru nama kadhachuu waan taatu fa'a. Odoo hin jiru. Osoo warri biyya jiranii kan dawwalle niitorkiin hin jiru jenna nama kadhachuu wayaa ture. Warra intalaa wakkalatamu isaan nama wakkalate. Warra intalaa nama biraa nama fedhe wakkalattee. Nikaa godhachuu warra biyyaa sanitti hin dawwalle. Warra biyyaa dawwaleetuma warri biyyaa dawwaman. Kabajaan akkasi. Warruma intalaatu dawwalu qaba dirqama. Ayyee kalamadaa obboleeyyan hedduu wajjin asitti sababa hojiitiif walitti qabamnee biyya sana keessa wajjin jiraannaa gariin yeroo fedhanii salaata yeroo fedhanii dhiisanii isaan kana maal godhuun qabaa waan jiru. Warra yeroo obboleeyyan fi warra hojii jiraatan biyya adda addaa irraa yoo walitti dhufan nama gartee yeroo fedhe salaatee yeroo fedhe dhiisu namni gorsuu qabda. Gorsitee salaata kana salaati. Salaata jechuun qulfii. Namni gartee musliimoonni ta'u gartee salaataan. Salaatan dhiisinaa jii gorsi yoo isaan didan immoo dhiisi firraa bikka biraatti irraa gal. Gaaffii obboleettii nyaata reefuut deebinaa namni tokko niqaa godhamee osoo jiru jaarsi fuudhee sababaa jiruun faskii isuma duuba firraa gootee kabiraa hirmuun sana akkamiin waan jedhu. Eeynaam obboleettiin teenya waan jette reefuu niqaa wal godhanneeti. 9, 7, 3, 3, 3. Ayyee. Hello. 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 Warri asirraan onni jettan garee seentanii garee irratti sagaleenis maaliinis baruunis ta'u yoo gartee achi gaafattan era isinii wayyaa amma asirra gizee barruu ijoollee wanni katabdan afaan oromoo wanniti qubee waan dheertu taateef rakkoo kanaafii dhaqaatii achi sagaleettonni godha garee seenaa. Ayyee nutu tanumaatu mashaqaa dhufaa jira naa qajeelchu bultii tana. Sheekha siiqan Hello. Rabbuma qaadii si godhe.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما جته؟ أيه. سايلنت خدمة تجرو كان أبشر بولي. بلوتوث يجوري لا جرو أنت. ولي تعرفن. أيه. جبر رب مورة قري مسين ساجو كان لكويس ستك كل باسي في تياسر تلاقينيو. namni garee irra galchos keessa jiru jechuu wallollaan odoo isa wanni jiin qaaditti ni qabra buufte achi deemanii agaafatanii dhaamee jira gaafii seetii fi tamchii yoo duraatis waluma deebiif waan takka beekaa dubartiin teenya yaa shamarran keenya amma obboleeyyiin teenya tun tammana dubbifte doon ta'in ta duraasan biyyatti wal fuuneeti inni biyya qara biyya alaa deemee ka'ee gartee fuudhee jechuu dhagee inni fuudhee jechuu dhageenyaan anis keetiin qaadii dhaqee ofirraa hiisisee kabiraa heerume obboleeyyiin teenya tunillee waan jettu jaarsa kiyya wal dhabneetiin wallollaan ka'eetiin ofirraa hiisiseedha odoo kisiin akka jettutu citee alaa kullee haal dubartiin takka odoo gartee jaarsaa hojjodoo jirtu wal dhabiinsa wal dhabaniin lafaa kaatee deemtee qaadii dheeytee qaadiin firraa hiisuun hin jiru shari'aa keessa qaadii dheeytee qaadiin firraa hiisuun hin jiru odoo gurbaa kana gartee waan inni ta'e qaadiin isin gaafan qaadiin usee hiikulleen baatila hin jiru shari'aa keessa qaadiin gurbaa siyaamee isii siyaamee as kaa'ee gurbaa yookaan dawwalee maali rakkoon teessan rakkoon tuyyoo rakkoo gartee onni taate dubartiin takkamma jaarsi duraan na dho'iseeti jaarsi duraan na dho'iseeti jaartiin qabu jee eegasi jaartii qabaachuusaa beekee sigalee deebi'an yoon gartee na hiiki jee na didee qaadii dhage akkamii dura dubartiin takka jaarsi dho'isee jaartiin qabu jeeni isii fuudhee eegas booda jaartii qabaachuusaa yoo beekte na hiiki jechuun hin haraa malee laa yejuus dhorka shurufkaa jedhataan agartu duraanuu jaalattee heerumte innilleen itti kijibee gartee jaartiin qabu jechuun baaxila isiin immoo sababaa jaartii qabdaaf na hiiki jechuun haraa malee walaa tajidu raa'iyata aljanna shurufkaa jedhataan agartu riwaayaa bukaariiti idan talamadaa dubartiin lafumaa kaatee yoo gartee silaa ifiif wayta isiin jibbitee ifiif silaafirraa hiikti silaa gartee nikaana isee harka jiraate amma isiin fiidee qaadii dheeytee firraa hiikti qaadii gaafattee qaadiilleen ka gurbaan dhiyaayisine ka waan kana keeysan gaafan usee waraqaatti kannuun baaxilullaa aslalahu dhorka jiretti ayyee gaafiitti aantu ceenaa nikaan kun waan jabduudha hedduutti taphachuun hin barbaachisu tiifachuu qabna obboleeyyan keeysaa'u shamarran keenya hedduun maarriin maali nikaan biddeena nyaatuu namarran galuu maal goonaa if cinqina waan juu kana eegaa abbaa manaa biraa deeman akka waan rabbiin isaa hin agarree inni harku baatullee immoo rabbiin harkaa nikaa kana akkuma harkaniitti taphatanii firraa darbanii kafedhan gartee hin heerumne jeniin heerumuufaa jira kabiyyaa ilmaan jiran faadha asiis kabiraa irraa horu jirti ilmaan kana akkan gootee sanii deebiti nama dhibiti dubbiin booda wanni kana nikaa gubbaan hidhamu nikaan abbaa jaarsisiitii malee ni qabu yoo jaarsi diddee karaa qaadii sanuu deemama jechuudha saniifuu rabbii keen sodaadhaa nikatti hin taphatina nikaa rasuulitti hin taphatina obboleeyyan. Akkaatuu gaafiin qaba gaafiin tiyya obboleettii teenya takkaatutu garee keessan jirtu gaafii naa gaafadhu naan jette abbaa mana kiyyaa oggu takkallee naaf inni waliin taanuu wal dhabaa wallaa ammallee addaan ba'uu feenaa naan jette addaan ba'uu keenya irratti ati hiikamtee jirtaa naan jee ammallee ilmoodhaan qabaa fi ilmoo saniif
ilmaan lamaan qabaa fi lameen san masruufan kannituuf yoo hin jeen dalagatteen na biraa qabdaayi naan jaa ni khaasan ani eega inni kana naan jee jiraate ni khaasan eega siikeetiin jiraa duraanuu siikee jiraati hiikamtee jirta naan jee ani isanirra dhaabbadhee kabiraati wal jaalanne heerumuu barbaada ni khaasan narra jiramoo narra hin jiruu jetteen na gaafattee sifi ukhtii teenya nikaan irra jira irra hin jiru murtii goruu dandeenya maaliif yoo kayyattu taate jaarsa jaartii wayita ol dhaban lachuu nuti hin dawwale nuti isiin na hiikee jira sagalee na hiikee jira nikaan sanarra jira moo hin jiru kabiraa kaniin jaaladhee jira heerumuun fedha tunilleen siistama gartee dubartiin fiddu dubartiin gariin akka malee gartee maazaqa gartee tuujii nuti keessaa ba'uu hin dandeenye keessa nu dhaqu jirti akka malee yoo ati kana fatwaa gooteef gurbaan dawwalee ani niiknee jaa ani niiknee jaa gaafas girgiriin nu qabatti gaafas waan biraati tanaafuu seerallee miti shariyaallee miti ani waan akkanaa nan gaafatina waan akkanaa nan gaafatina yoo gartee jaarsa keetiis as fiddee isaas as fiddee isin lachuu dawwaltanii siis gaafannee isaas gaafanne malee هذا لا يجوز فتوى كان يقولون ممنوع دوركا لأنه زمن خطر زمن دوبرتيلين دير برا ويتجالج شوفني أنت نيخجر والإنفين ماري والجونة شرجتة خبرا يرمتي إنجير ونكاسي تاك خنيس موما كينياس يوغرتي إزي إنكي تبرا ونيك فده أكنا تنخف نقول إني نواتش يو فده أيخ إسين مو irra khatara irra hamtu wanni kun tanaafuu nuti gama tokko qofaan fatwaan goonu jaalattanuu jibbitanis gama tokko qofaan fatwaa hin goonu fatwaa maal fannaan sirreetti jaarsa kee ka wal dhabdeessan telefoonaas qopheessi sigalee telefoonaas qopheessi fidiisa isa fidee akka gartee dawwalee nu dubbisu godhe وين رول أبدا لفخايا بو ما رول أبدا خنا يوم يخت قويا كنا تينيخ قويا كنا تين ديفد قويا كنا جي يو إسران دقين عنك عادي متابعيا أكس هاي غافي تيانتو جينا دبين خاتون الدنيا مسودا شفتي خليفو راجدي نمي دبي تمدرات تقولي ترى أديس فودا تنجين كي فودا جين تيجا وقا كنا تعتبر خي لكم فوداني نما غافين دوسيد ما شاد ينتيو درا فودون درتي أكمل تكفوداني في مالي فكفوداني في تما كفودان في الرابع كم برباچي سادا بولتين أكمل جارمتي أكمل ديغمتي بوريو تولمو mana gartee buurri isaa qotamee dhaabni isaa akka sirriitti toleettu gombisaan isaalleen jabaatee jallachuu malatti jiguu fi kanarraa ofolee nagaan jiraate yookaan bubbeetti qota akka darbee akka hin taane godha bultiin teenya jalqaba toluu qabdi obboleeyyan rabbiin nu haa tolchu bultiin hedduu nama achitti dargaggootaa fi shamarran hin yaaddamina inshaallah rabbiin kakayrii qabuu fi takayrii qabdu isinitti haa qabu hunda keessanuu warri gartee wal fuudhee wali jallate kun akka isin hin yaachifne jechuu barbaadeetti inshaallah nuti asirratti waan jennu daa'iman isin shamarran 9, 7, 3. eerumuu keessan dura dhiira gartee rabbi sodaattu ta ibaadaa gootu ta dalagattu ta sodaa rabbii qabu gurbaa akkami beeynaa yoo itti qoradhu ka ati qilleensumarra waan inni siin jedhu gartee uma inni gurra tokko qabdaa tokkichaasi guutuun fudhattee gurbaan kun nama kanaati ni salaata maarree xabiyaa isaan beeytu haala isaan beeytu waan takkarraan beeytu itti jerjertee itti seenta gurbaa kana waan inni ta'e hin beeytu atilleen ka dhiiraa dubartiin tun waan isin taate hin beeytu michootan itti seentee alaakaa jechuudha kanaafuu wanni kun waan hedduu alaakaa gizee heerumtan firraa laala gizee fuutan firraa laala tana rakkoon amma jirtu gaafiin dheeressinii gabaabsi gaafadhu akka nama himatuutti osoo hin taane akka nama gaafii gaafatu gaafadhu sagantaa gaafii hedduun nu bira jira waan ta'eef gabaabsitu mee rakkoo jirtu amma himime obboleeyyan nun ajaa'ibina sagantaa tokko malee hedduun nu bira jira yoo gartee gaggabaabsinii keessa ceene malee gaafiin obboleeyyan keenyaa nu bira maal jette okay odoon ikaan godhatin ayyee maayet okay waluu loltan
nikaa gootanii eegas boodutu naan galle mee dhaapu nikaa gootanii eegas booda eega wal loltan qanii tokko hayyee hayyee ati mana murtiin nikaa irraa buufte inni na hiiqiyatteeni ati isa na hiiqiyatteeni inditi hayyee mana murtii dhayitee mana murtiif irraa buufte hayyee amma wanni jirtaami laayifii jirtaami feesbuuk dhaggeeffadhu laayifii irra si deebisa dhaggeeffadhu hayyee nageet obboleettiin teenyatu waan jettu bilbila ni cufnaaf shira amma booda namni jiru uma cufa dhagaya amma booda nam tokko ndabwalu inshallah Bluetooth device is ready to pair. telefoona kana cufe waan jettu obboleettiin teenyatun gurbaa Bluetooth device is connected successfully. wal jaalannee akkanuma wajji gallaa jette badii walitti dalayneet kama wajji gallaa waluma lollaa ammaas akkasuma oduma jirru nikaa wal godhannee wal dadhabne wal lolla wayta kanaan duubaani dadhabnaan mana murtiitti firraa hiikeete na hiikennaan nadinnaan mana murtii firraa hiikee nikaan kun ni jiraayii awwalan duraa nuti daa'iman wa takriiran wani daddeebifnee obboleeyyan keenyaas lubbuu teenyallee gorsinu namni kun intala takka yoo jaalatte warra isaanii dhaqii fuudhi dubartii tana dhiirti gariinis akka shamizaan godhina shamizuma jijjiiratan halima hussein inshallah badiitti dalagan ni dhiisa isiilleen hojii bashannantee kan akka feete hojii taatee dhiiftee kabiraat dabarti kun jala booya duuba kitaaba fudhatee faa karaa gartee biyya adda addaarraa biyya namaa maaltu nuun gee hin dhooynu imimmaan kana kana dha'u godha kunilleen kanuma akka gartee mugiisuma gartee bariiraa jala deemu ka jaalala gartee ka ajaa'ibaa inni jaalatu eenyu bariiraan hin jaalatu bariiraan bilisoomtee mugiis gabraa isaan lachuu duraan gabra jaarsaa yaarti isiin amma harkuma gartee mugiisuun barbaadu jette imimmaan kana yaasaa jala deema inni imimmaan yaasaa jala deema kana rasuulli yaaboo rifatee manguddummaa rasuulatti himate himannaan yaa bariiraa yaa bokkamii jannaan yaa rasuulallah manguddummaa kaan itti deebuu feeta jetteen kana duba lakkii mirga keeti anta nagartee umaa jeen isiin bilisaa inni gabra kana duuba eega kalsatti ani hin fedhu harkaasaatu jannaan jidduu hiqe rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi amma zamana kana akkasii heddu jala booyee gartee isiilleen kana wanni jettee xiqqoo takka wanni jedhe dhiifte isiin leennaa'u mana nyaachifti biyya kaan oowwufaa dhiira mana nyaachisan maallaqaan fidattee biyya takka biyya nimnu nuti maallaqaan fidatteeti hojjasiin fidattee dhiira biraatii hojji agarte mana siin dhiifattee bargaanii kaa waliin godhanne fidattee maallaqaan isiin biyya achi taa hojii galan akkamatti badii hojii dalagan mana dhiifattee dalaga kutte isiin gizee isiin dalagaa dhuftee dubartii biraatii hojji jirti jira jechuu gurbaan hay maali jetteen jaaladhee wal jaalannee jetteen tabiraa beek jalaa baafata isiin dalaga kutte wayta dhufte isiin jari lamee kunoo wajji jiran hay maali akki kun jennaan maali jettee wal jaalanna nuti gartee kana hay gurbaan an fidadhe mo kunoo maallaqa hoo meeqa doolaara kum shadii moo kuma afur dhab jette duuba tirfii gartee silaa waan silaan tirfii himadhe irra wayyette gartee gurbumaan gartee an itti lafee fide fudhattee fudhadhu kanni maallaqa jettee biraa kutte hakada zamanni nuti keessa jiru zamana gartee isleef tireet gurbaan kun gabra jettammoo maal jettan maadaa taquuluun mee wanni isin jettan maali yaa ikhwaanii idan duuba halaakni gartee nuti keessa jirru halaak akkanaati badii akkanaati bikka jirru dhiiroo yaa ummata keenya yaa hawaasa keenya bikka jirtanii diin baradhaa bikka jirtanii waa baradhaa dhiiroo barnoota jechuun tabaa miti wallaalummaan dukkana cillimiiti akkasitti duuba obboleeyyiin teenyatu waan jettu
والأمني نخا والقرني قسي والدين نيخ ينان نديد خيتي منا مرتي دكي منا مرتي في الرأيخ نخان كي يخون نجراي خمنا مرتي دورا نخان منا مرتي باطل نخان منا مرتي خقائل خيسان دين جاني خن باطل لا أصل له دبرتم بيتينيا خاصة لفورميا دا لفورميا خيدت ونه أجايبا فجأة دبرتين من ومرتي ريته قائل خيسان دين جانين دبرتين التجار سفر رئيس افتي ديمتي رمت ويا ثانية لا يجوز اندن ديم إني كم نخان أما سنهم ناني سيسن ودو إني جالتو انجرو نخانا كسي نخانا كسي انجرو خيني قرتي درك إيداني سيسن رابط بوس هي خيانين أوروس الدفوراني أبين الدفوراني إسيلين مالك ومسان الدفورة تشوفي سفر رئيس افتي خبرا يرمتي إذن دوبا نخان منا قرتي منا مرتي جتنيسا منا مرتي في الرأي لا أصل له ممنوع انجيرو تنافو يودن ديسي يو إني شريعة هيرخ يقودو ديت وانا تفيدو سيقورو ديت قادين لاليتي قادين سر رايخ اختيتين يوان قوتو يو إني سنيخو سنجي وانا نسينقورين قادين يسد أولي دبسي قادين سر رايخ قادينك هذا هو نخا من مرتيتي خنجنا بيتا نانو تيجي مالين جربا كبيرا نجر نانو رميا خيسة شوية نانو رميا خيسة جربا نانو رميا خيسة جربا وان كان واجا تني في تني بيتا قرأتو كومبولتي تيجي ديجاني أكنا من خندين رابه زنا أكس زنا دلوا أكس ما هم قرب براتي أكنا من ولا جيس أكس سلامال جنين أكس وروسا ولا كده مرنيف mana raa muraniif maal adda guuraniif maal adda naannoo oromiyaa malee jiru manuma kana keessatti heerumuu dandeessi jedhin manuma kana keessatti awwaan ijati yaani fi nama jaartii ta'e manuma kana tuggaa sirraa muranii manuma kana dhiirti biraa bira galte hay namni kun onnee dhalli sombaan nama tuta jedhin balaa ajaa'ibaati yoo dayyuusa taate malee mataa irraa fuudheetuma haayidaa taa'ee biddeen mangistii manni firdibeetii wanni guute jaarsuma jaartii oromoo qofa sanuu ammas akka jirutti warra ichi hama tokko ni kan saayinii kamne zina dalagu jiran asiilmaan diqaala horu jirti jaarsi sidaa khaduraani miskinticha dhiiftee biraa wal dhabnaan manoo murtii fiiti subhanallah addunyaa balleessan akhiraalle kara lachuutiin khasaara jirre jechuu rabbiin rahmata nuuf haa godhu maaliif wanni kun akka nu gadhuufee fi isaa akka gadhuufe hin beekne azeen masfiin fira godhannee ulamaa'ii dhugaa nutti himtu diina godhannee irraa dheessu jirra boru ayyee isii jala dheessitan guyyaa afinicha ol isin ikkaate Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafin qaba gaafin kiyasi dubartiin tokko haala sooma waajibaa qadaa baasaa jirtuun jechuudha. Yoo ka'e abbaa manaa isii sooma kana dhiisi jedheen fakkeenyaaf sooma kana akkasiin balleessitu barbaada jechuudha. Laakiin isiin immoo sooma kana hin balleessu jettee yeroo kakattu innillee hin balleessu jedhee yeroo kakatu kakuu kana keessatti kan dura kakate isiidha. Mee kun akkam fakkeenyaaf sooma waajibaallee jechuudha. Yoo abbaan manaa hin soomin jedhe dhiisuu qabdi. Inni kun waajiba yaani waajiba akka qadaa baasaa jirtuun jechuudha. Inni sin kakataa isiin hin kakatte laakiin kakuu keessatti immoo kan dura kakatee isiidha. Ammas isiin kakaa isii yeroo guuttattu sooma kana nyaattee cabsuu osoo hin tahin warri abbaa manaa yeroo waliin taphatan fakkeenyaaf wanti jechuudha fakkeenyaa dubartiirraa ba'u kun jechuudha. Tapha keessa jechuudha sooma waan balleessu qabaa kan jedhu. Fakkeenyaaf wanti dubartiirraa ba'u haala yaani abbaa manaa isii waliin taphattuun jechuudha. Wanti isiirraa ba'u sooma hin balleessa. Ammas lammaffaa immoo akkuma kana immoo jechuudha. Ituma kofaltee abbaa manaa isii waliin taphattu jechuudha. Fakkeenyaaf wanti ka'e isiirraa ba'u kuni qaama dhiqachiisaa kan jedhu ustaadaa baarakallaahu fiikum. Salaamu alaikum. Maashaallah. Gaaffiin obboleeyyiin teenyeettu silaamuu dhageessanii soomana waajibaa qadaa baaftu jaarsi dirqiidhaan kakachiisee irraa fursiisuu ni danda'a laa yejuus hin danda'u soomanni jaarsi gartee fursiisuu danda'u odoo jaarsi jiruu isiin soomanuun isiirra dhorkaa soomana sunnaati soomana sunnaa odoo jaarsi jiruu soomanuun mamnu'a dubartii irratti leannahu fedhu guyyaa wajji rafuu fedha fedhu halkan fedhu guyyaa anytime yeroo fedhetti hadiisni kun akkas agarsiisa yeroo fedhetti jaarsi jaartii wajji rafuu akka danda'u hadiisa kanarraa fudhachuu dandeessa hadiisa kamirraa hadiisa gartee sunnaa odoo jaarsi ganda jiru dubartiin sunnaan soomaninii ijo tanaafuu inni si garsiisu jaarsi yeroo fedhetti jaartii wajji rafuu danda'a yeroo fedhe gizee ennemmaas odoo isii dhukkubuu wajji rafuu hin danda'u odoo dhiinitti jiru wajji rafuu hin danda'u odoo isiin dadhabe jettuuni wajji rafuun gaarii miti dadhabee dhuga dadhabdee dalagaa dadhabdee dhufti laaluufii qabaa jechuudha yoommoo dhukkube yoommoo dhiinitti jiraate kootu nurraa dhiigaaf jinni isii odeessaa jee wajji rafuu taate haadaa dilii guddoo tanaafuu dhiirti tana beekuu qabdi tanaafuu
sunnaa fursiisuu ni danda'a. Sunnaa fursiisuu danda'a. Duraanuu hayyama isaatii ala soomanuu dandeessu. Waammaa qadaa isii fursiisuu hin danda'u abadan. Laa yastatii dhoorkaa. Kakattee atii waqtii kakuutee guuttadhu haya injiin tana dhayi bira jalaa dhayi. Tana jalaa dhayi akka ajaa'ibaatti. Talamadaa waytaan jaarsaa hojii xiyyaa hojii tattaafadhu bishaan yoon irraa bahee maziidha karraa bahu. Maziin kun dubartiin raayis ni baha dhiira raayis ni baha. Jaarsi wayita jaartii hojii tattaafatu. Wayita jaartii isaa gartee telefoonaan dubbisu. Wayita jaartii isaa gartee dhungatee isiinis dhungattee hojii tattaafatan isiin raayis ni baha isan raayis ni baha. Bishaan bahu kun maziyii jaama. Maziyiin kun akka bishaaniiti. Wahaadaa uduu balleessaa najisaa qaama sin dhiqachiisu butaantii irra yoo bu'ee zakara isaa dhiqatee butaantii hangasan bishaan akkanarra godhaa isiilleen akkasumatti uduu duraa balleessa. Hanqasan qaama isiin dhiqachiisu ni dandeessi jechuudha. Gaafiin lamadaata isiin gaafattillee tanu akkasuma jetteemi. Khalaas akkas. Hayyee gaafii tanaa jala qabachiisee obboleessa keenya tokko eddaa bilbilaan na gaafatee ture yeroo laguun itti jirtu keessatti haadha mana kiyyaa dabalamee waatu kafalaman anjanii reyaala suudii meeqaan kafalanaa himaa jafirreen kafalan. Naam namni tokko yoo gartee jaartii dhiinni wayitatti jiru odoo gartee idiin itti jirtu yoo ka gartee ka wajjira futaatee nisfu diinaar oo nisfu diinaar. Maallaqa suudii dirhama meeqa dhufaa isintu sharafa nurra beeka. Cinaa diinaara yookaan diinaara tokko kanna. Diinaarri tokko biyya teenyatti qarshii dhibbatti sharafama. Akkasimi. Qarshii dhibbatti akka sharafama. 80 ture amma 100. Dhibbatti akka sharafama. Diinaarri abbaan tokko. Qarshii dhibbatti akka baasa. Maallaqa biyya teenyaa. Yookaan nisfi diinaari yoo inni qarshii 50 jechuudha. Sadaqaa kannaa jechuudha. خلص تقام مسكينة خن ريال الديبس والله لا نكرر أرقم تبي تاما والله لا نكرر أرقم تبي والله لا نكرر أرقم تبي خبي خايف كابو الدبي مع السلامة مقالة براسينس كسمتا تناف التندياتي يروكسي يروسن التندياتنا يروسن بيخ حرام تو نو بيخ بيخ حرام تو سو بيخو تو بغرتي دونغتو غند مقالة برادي تناف أكس يتعيشان أيكم يملك إربوت رسول الله الإسلامي waytanuti dhiini nu jiru waan nun jau asii gad gartee tolfadhaa jeeti huccuu godhatanii jira farjii isaanii irratti qacoollo cufatan asii ol hojii taphata rasuulul islaam akka fedhe hojii taphataa immoo jetteen isin dhiirti jetteen Aishaan ergamaan rabbii if qabuu danda'a isin immoo if qabuu dandeessanii adaba godhaa jetteen kanaafuu qarshii 103 kasi diinaarri tokko kasi 103 kanaafuu kuda wayi dhufa jechuudha doolaar mini diinaarri dhibbi takka qarshii kuda wayi dhufa jechuudha kanaafuu maallaqa guddaa addunyaarraa maallaqa tokkoffaa paawundii dutti aanu akkasi. Hayyee gaafii itti aantu ceenaa rabbiin naamusa na horsiisuu yeroo san keessatti haadha manaa fagaachuu qabda warreef qabuu hin dandeenye haati manaallee firraa dhorkuudha qabdi abbaa mana isiidhaa haqa isaatiin guutaa yookaan yoo didiniin abaaramettee gaarii isaa godhuun qabdu gaafnee ta'e abaaramtu gaafa fayyaa qabdu ka dandeettii qabdu guyyaa dhiqattee xaaraa qabdu osoo dandeettii qabdu osoo fayyaa qabdu abbaa mana keetii didde gaafas abaaramta ammoo osoo uzrii rabbiin walitti hin dhiyaatin haajuu usirra jirtu abbaa mana keetii dhiyaate taanaan atillee wanjala qabda baatii ramadaanaa keessallee firraa dhorkuu qabda yeroo laguun si jirtullee firraa dhorkuudha qabda akka biraa wajji haasa'u wajji taphachuu ni dandeessan haala gartee handhuuraa fi jilba kee jidduu sattarattuu taateen wajjin taphachuu ni dandeessan karaa biraa deddeemuu ni dandeenya karaa kana ammoo shari'aan irraa seertee jirti adeeroo akkas atilleen firraa dhorkuu qabda booti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah gaafin kiyyallee waa'ee masgida tokkotu jira. Masginni kun masgida jamaa masgida guddaadha naannoo jira. Osoo masginni hedduminaan hin babal'atinin duraanii bakka baay'ee masginni hedduminaan hin jiru. Hamma garuu alhamdulillah rabbil alamin masginni hedduminaan babal'atee jira naannoo keessatti jechuudha. Ummanni jamaa'aan hedduutti salaataa masgida sanatti. Masgidichi sun immoo maqaa namaatiin kan waamamuudha. Kanaaf bakka masgida sanatti hogguu salaatee bahe namoonni masgidaa balutti salaannee baanee jiru. Maqaan nama kanaa immoo yeroo tokko rabbii yoo dawaa irra namaa buuse namni tokko jechuun irzii katabuu utuu sharrii namatti yaaduu osoo hin ta'in dawaadhuma kana namaaf kennaa jechuudha namni kun.
Ogguu fayye abalutu nu fayyisee jedha namoonni tokko tokkos rabbiin fayyisee dhiisee abalutu nu fayyisee jedha garuu dawaa yoo kenne rabbumatu dawaa sana irra buusee fayyisee waan ta'eef namni immoo abalutu nu fayyisee jechuu danda'a. Namoonni tokko tokkos immoo ganaa isaa jedhee ganaa isaatiin kakachuu danda'a hin kakata jechuudha kakachuu danda'a osoo hin taane hin kakata. Kanaaf ogguu masgida sana salaatee fi masgida abaluutti salaannee jedha namni. Jechi kun akkamitti ilaalama otoo namni ganaa isaa sanaan kakatu otoo ammas immoo inni dawaa namaa kenne sana abaluu kanatu na fayyise namni jedhu namni ogguu masgida sana salaatee bahe salaanni isaa kun yookaan ibaadaan isaa kun akkamitti ilaalama namoota salaatu kana garuu namni hundi itti amana osoo jechuu hin taane namni tokko tokko kan itti amanee abaluu kana nu fayyise ganaa abaluu kanaa jedha. Hirziidha katabaa namoota garigarii yoggaa fayyee rabbumaa fayyisaa walaakin namni isaan nu fayyise jaa nama kana masjidni maqaa isaatti yaamama itti salaatuun akkamii waan jiru gaafatte buleetiin. Takka masjidni maqaa namaatiin maqaa gandaatiin yaamamuu numaa rakkoon qabu. Baabu masjidu banii fulaan jechuun dandeemaa jeeti Imaamul Bukaariin baabatti godha. San akkasi. Namtichi ummanni bira dhaqee yoo inni godhu kun shirkii ta'ee dawaa godhee fi nama shirkii yoo ta'e haraami isa duubaanillee salaatuun hin ta'u. Masgida immoo yoo namni sunnaa kasalaakisu taate masgidni waa takka irra hin jiru. Yoo inni kasalaakisu taate immoo inni shirkii ka godhu taate khatarun. Nama shirkii duubaan hin salaatan. Wadii shirkii duubaan hin salaatan. Yoo gartee shirkiin ta'ini dawuma namaa godhu taate ummannummaanii fi isaan nu fayyise yoo jaan dogongora san ummatatti himan abaluun nu fayyise hin jeinaa kanama fayyisu rabbii immoo dawaa sababaa fudhatta dawaa sababaa fudhatta abaluun nu fayyiseen dhorka doktor abaluu silaa jiraachuu baatee barani du'e yoo jette shirki doktor abaluu gartee rabbii sababaa naa godhee inni dawaa naa kannee fayyee yoo jette naam sababa وجعلنا لكل شيء سببا ونجفت سببا قافا قرتيك أدر ربي سلوك وبسي دواتنا فرأتشو سببا سيخة بيجر تنافو قربان قرتي إسان الدوار رافورة تنكون ما دام دو مسر دايو خنا ما خنو تات أمني مو إني خنيك وبان قبو أمني مو إسان نفاي سيو جاني سدوبا إني راكو بان قبو إراكو بان قبو يوم مو نما قرتي شركي خطو تاتي لا يجوز أكس وني فرانجرت أيه قافي تيان تجينا نورو ربي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته إن شاء الله أستاذ قافي كوا قافينكو وبلدين تتكا وقاف أن أبا منا وجنتيت وقاف أن بكي أبا منا وجنتيت بيا له جتا تكتين قابين نسي تك الله سبحانه قابين كنا كان سين بتجودا ونتكو سوكم كوديني في ركنا في جرا ورئيساني إيك إمالاني بودا ينبربالي أكيد إيسيبرا بتجودا erga dhiisee biraa dhufee naannoo jaafurii erga warra isii bira teetteen booda barbaadee kan jedhee jaartii biyyaa jedhee yaada adda addaa rakkaasaa ture erga rakkaasellee warreen haa ta'u malee hin deebisanii hin mijoonee fi hin barbaadu jedhee amma achii ka'ee qabeenya kanaa hin qabdu wanni takka irraa hin qabdu jedhee daa'ima isiitiif qabeenya isiillee dhorkatee isii kana ra'ee ta'e ergasiisiin gara biyya alaa kana dhufte jechuudha manni fuudhee jira bakkeen manni fuudhee jira jechuudha. Kanaafiyyuu mijeeni kun irra jiramu hin jiru jechuudha. Gafa dura abbaa faadha biratti hin barbaade eeguus achi ka'ee hin himate mee akkamiin ilaalamaa. Waggaa 10 wajjin teessee wajjin carraaqachuu turtee wal dhaban addaan bahanii hin barbaadu haadha abbaa isii bira jeeniiti tabiraa fuudhee jira isiidhaan biyyaa baatee jirti amma jaartitii jechuun jira. Ni kaan isaa kun gaafas hin barbaadu jee akkamiin jiramoo hin jiru waan jiru gaafachaa yoo ta'u bulee. Qabeenya illee irraa fudhatee jirti. Qabeenya illee irraa fudhatee hojii dalagan. Takka qabeenya waan hojii dalagan irraa fudhatee isiin barbaadu jee tabiraa fuudhe isiin barbaadu jee yoo makka amma isiin jettu kana ta'e isiin barbaadu yoo jee yoo kaja'u ta'ee gartee tabiraa fuudhu taate takka qabeenya isii akkasitti irraa fuudhuun zulmiidha yoo malqiyaamaa ni tufaaf qabriilee nagayaan hin ciisu takka sani yoo immoo ani isiin barbaadu jee خي خجرتي ليسي سين بربادو جي تبرايو خفودو تات ايغان بربادو جي ورد اولاني سهي خجانين يوني خودي دي شريانغا قادي ديتي دي قادي نراي خيج دالمي هي دبت ان شاء الله غافي تان تجينا بلين
alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaz gaafin qaba. Gaafin kiyyas akkana jette. Obboleettiin qaba. Obboleettiin kiyyas heerumtee jirti. Haa ta'u malee obboleettiin kan koo inni obboleettii koo fuudhee kun abbaan manaa obboleettii kootii kun duraan fuudhee jira. Biyya Suudaanitti fuudhee ture. Erga fuudhee ka'een booda gara biyya Itoophiyaa galee otoo isii sana achitti dhiisee dhufee jechuudha. Gara biyya Itoophiyaa galee gara Itoophiyaa erga galee immoo obboleettii kan koo kana fuudhee otoo nikaa isii duraa sana ofirraa hin hiikin isii sana Suudaanitti dhiisee dhufee obboleettii kan koo kana immoo fuudhe. Nikaa hidhatee fuudhe jechuudha obboleettii kan koo kana. Nikaa gubbaa irratti nikaa hidhamuu hin ta'u jettanii turtan. Haa ta'u malee mucaan kun obboleettii kan koo kana hidhatee fuudheera. Isii sana achitti dhiisee dhufee jechuudha. Nikaas yoo ofirraan buusen. Isiin kun yeroo gara biyya Suudaaniitii gara Itoophiyaatti galtu inni kun obboleettii kan koo fuudhee taa'ee isii eegaa jira. Isiin kun achumaan nikaa kan koo irraa hiiki jettee haasofteetti yeroo haasoftu mana murtii dhaqanii nikaa ofirraa walirraa hiikan jechuudha. Nikaa mana murtiitti hiikamu hin ta'u akkasiin jettan dhageenyee turre. Haa ta'u malee ammas nikaa gubbaa irratti hidhatee lammaffata immoo mana murtiitti dhaqamee hiikamee kun akkamii mee adda nu baasaa isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Maashaallah. Gaafiin gaafii ajaa'ibaati. Gaafii ajaa'ibaallee gaafii gariiba ammaas. Gariiba jechuun beektanii? Gariiba jechuun gaafii akkana gaafii addaati. Gaafii gartee ajnabii jechuun naa jira. Ajnabii gartee beekamne jechuun. Waan jettu obboleettiin teenyaa jaarsi obboleettii tiyya fuudhe kun biyya Suudaan ture. Biyya Suudaanitti miciyyoo takka fuudhee ture. Fuudhee isii sana achi dhiisee biyya Itoophiyaa dhufee. Itoophiyaa wayita dhufee obboleettii tiyya fuudhe jette. Obboleettii tiyya sana fuudhee nikaa gubbaa. Maashaallah wallah. Nikaa gubbaa. Hin ta'u jettanii. Mee akkamii dubbiin wallahi maashaallah garuu adda baafnaaf dhiiraaf nikaa ilaa afur fuudhuu danda'a. Ilaa afur fuudhuu danda'a. Takka Suudaanii fuudhu, takka Itoophiyaa fuudhu, takka Suudii fuudhu, takka achi fuudhu garuu haa jennu malee cufa dhab gamasi fuudha jechuu miti. Yoo bira jiraatan bira jiraachuu. Dura dhiirtii afur fuutii san biraa gali. Obboleettii ta'e fuudhuun nikaa gubbaa fuudhuu miti inni dhiiraa ni danda'a. Yoommoo dubartiin takka odoo nikaa jaarsaa qabdu dhiira biraa heerumuu hin dandeessu. Nikaa gubbaa hidhamuun akkasi. Kan nuti jenne. Kanaafuu obboleettiin ta'e sirriidha fuudhee ni danda'a. Kan warri immoo gartee walii kan maal jetteen mana murtii fi maareet san waan isaan godhan dogongora manni murtii irraa ni hiiku yoo hiike isumaa hiika. Yoo hiike isumaa hiika. Isuma jaarsaatu ta Suudaan jirtu saniin yookaan si hiike jaan yookaan isii yoo fedhe qaadii dhaqee yoo inni ka isii miidhu taate hiika isiif irraa hiikti. Sanii alatti immoo jaarsi obboleettii ta'e fuudhee obboleettii ta'etis ta biraallee itti daatee nikaa godhuu ni danda'a. Nikaa godhachuu ni danda'a. Akkasi. Ayyee gaafii itti aantu ceenaa insha Allahu ta'ala gaafii lachuu deebisanii? Deebise. Nikaan mana murtiitis hin jiru. Wal gubbaan ammoo fuudhuu ni danda'a. Walaakin akkaataa itti fuudhuu fi kana beeku qabaa akkasii makkeenya insha Allah gaafii itti aantu ceenaan hordofe. الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله قافلتي كانت تتوقفا dubartiin takka dhiiraaf waadaa sanda'oo kakattee fi innis kakatee fi eegasii wal lolanii qabuun tun yoo akkam achuma jirti immoo dhifamtee fi ogira rabbii toobaa deebi'e. Gaafii lammaffaa sa'aatii jechuudha. Fajrii osoo hin salaatiin yoo zuuriin gahe wali qabanii salaatuu ni danda'anii. Gaafiin sadeffaadha. Dubartii heeyidii qabdu. Ayyee ogaa gaafattan obboleeyyan amma guyyaan boruutu guyyaa gaafiitii rabbii keenyaan taate har'a kamisa jirra guyyaan boruu guyyaa jimmataati. Jimmaa dabree gaafiin hin gaafatamne waan ta'eef garee irratti obboleeyyan keenya warreen garee oomishtoota abdii biyyaa keessa jirtan gaafachuuf teessanii ogaa gaafattan gaafii lama ta'ijoo keessaa gaafadha. Ammallee warri daftee gaafiin teenyaan nu deebitu jettan gaafii teessan gabaabsaa daqiiqaa takka akka godhaa gaafadha. Osoo nagee keenyallee raadii isaatii salaamtaa eegattan booda karaa gaafii teessanii fiigaa
gabaabsaa akkasii gaafadhaa jechuun yoo dheerattee daqiiqa tokkoo fi maal daqiiqa lama kan cicceetu taate turtee boodarra isinii deebiti malee daftee yeroo sanitti hin deebitu yeroo jalqabaatiif nutti akka gaafiin hedduun deebituuf jecha gaggabaabduu keessa deemeetiin sheekaaf itti banaa fi saniifuu hoggaa gaafiin ta'e as turte kan hin komanne gaggabaabsaa yoo daftee anaa deebitu jettan gaafadhaa warri gaafii hatattamaa qabdan feetan addallee muraa bakka lamatti osoo daqiiqaa tokko hin guunne gaafadhaa. insha allahu ta'ala obboleettiin teenyatuun amma gaaffii sadii muwaafur akkas walitti dhaaftee gaafachuu jirti yoo sheekaa galte malee annaan galle mee sheek tokkoffaa waan isiin jette namni lama ol jaalate waadoo olii seene yoo diigee gartee kakuusan akkamii dura waanni walii seenan kunitti gartee wanni kun shari'atti nagarre namni lama yoo ol jaalate wala manaa warra isaanii dhaqeetuma fuudhu warri waada jawhu warri fi jari lachuutu hattu warri waada odeessu kun hiriyaa wal shakku kakuun dammaata itti beekta hattuudha gartee wal jaalanna jaanii waada naaseeni maaree naaseeni mintiqishoo naa godhi sigalee jari lachuu fiifuu gartee hattu wali namanne namni lama yoo wal jaalattee mijiyyoo tana warra isaaniitiin naa kannaa jiin gurbaa kana jaalattee na fuudhi jiin hin dhaqin bira ni kaana godhadhu jiin dhumatte san asii kakatu maal asii kakachaa oola kakuun jirre jechu sanachi bira kuti talamadaa namni tokko yoo zuubiin salaatin zuurii walirra qabeeni salaata subii yoo hirriibni siin kute uktii teenya hirriibni yoo siin kute subii wayta dammeyte ka'ii salaati hirriibni yoo siin kute immoo odoo dhageeysu birdilibsii dabilfeesii jala ciiftee azaan odoo dhageeysu afi ammaan ka odoo jettu yoo siin kute dilii biraati tanaafoo subii fuutee zuurii irran geeysitu waa takkaan malee keezii takkaan malee laa yejuus haraam sadaffaa meetti ayyee fatihaa fi khadiijaan fanni jirtan na fakkaatti obboleeyyan keenya lakkoofsa isin gaafachaa jiranii lakkoofsa tokko ol baasaa fi meeqan irratti garee keessa naqaatii warri lakkoofsa keessan ergitan illee an dubartiidha yookaan wan dhiira ja'aati hanga sadda baasaa fi hoggaa maqaa keessanii fi lakkoofsa keessan ergitan jechuun hoggaa maqaalee dhiiftan lakkoofsa keessan hoggaa ergitan dhiira ta'uu fi dubartii ta'uu keessan adda baasaa jechuun gareen dhiiraatii fi dubartii addaan jirti dhiira garii faa garee dubartii keessa geessaniitti rifatee baaragee jechumaan kafatuu jira akkasuma dubartii garii garee dhiiraa keessa geessanii tarifattuu jira gariin ammoo jajjabduudha ustee teessi gariin leen jabaadhaa bakka san deeynaanni taa'a akka akkas hin taane maqaa keessan ol baasa zamana kana karifatu hin jiru dhiis birra abdee wanta hara qabu quraana qabdee qara'uu ni dandeetti gaafii sadaffaadha arfaffaadha gaafiin baay'isina fakkeenyaaf guyyaa qiyaamaa jechuudha guyyaa qiyaamaa kana dachillee waan dachii keessa jirtu ol baafti samiillee waan samii keessaa gara hacaafti jechuudha sababi guyyaa kana kaafame namni hundinuu namni silaa jadiida dhalatamoo kama kaafame kanatu deebi'a innaa dhibee ziraafetti gaafiin keessan maashaallah wallahi inshaallah rabbisni alaafisu ustaazota keenya ayyee waan jettu obboleeyyiin teenyaa dubartii yoo dhiinitti jiraate quraanni qaraati moo qaraatuudha waan xaaraan qabattee waan xaaraa takkaan qabattee yoo dhiinitti jiraate akkamii masalaan tun hedduu deddeebinaa masalaa hedduu khilaafaati karaa jumuuraa ayyaana ومنهم علماء ورك قرتي الشيخ محمد ناصر الدين الباني المؤمن لا ينجس مؤمن نجف محادثة جو قبته أصل تنمني مؤمنات أهرا دبرتي يو ديني تجرات اللي قبته قراو دنديس ولي دور كان جيرون رادي ساجا الشيخ محمد ناصر الدين الباني رحمه الله جمهور علماء وانجان لا يمس القرآن إلا طاهر حديث جو رواية إمام أحمد الباني لين سيقول تنك أبن ناجان تنافون تلين جمهور وانجو رغدان علماء يجتشو يو غرتي ضروران تين وان قبطو فين قبطو دبرتين يو ضرورات تاتي درسيو قباته تفسيرو قراته حفظي ماريو تاتي قراتو سن يالا ضرورة على وان قبطو فين قبطو خلاص قبطو سن تصدف فادا تافرف فادا غافين سين غافتي غافا قياما دچي وان غرا جيرو سي خيز جيرو فاول فجافتي نمني خون هاريا غرتي اممايد نمني خون لغرتي لفي غير تچدوبا تافتو سني واسدت غرتي تهافتو خيسا لفي غير تچدوبات اچرا بيقلا نمنكم نمت جما كامو اچرا ربي الروبه كو شفشفه كو جرا ماء الحياه ماء الحياه بشفشفه شفشفه روايه مسلمه كيتوتي اچرا نمني بيقله خايچو يوم القيامه كسي وقتي
hayyee gaaffii itti aantu jenna. Halo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Difa mapulaya kaya narka baate. Gaafiin qabaa sirratti aneessimee gaafii takka tana dhibte maaliif gaafattallee hin jeenaadha. Waan hin jechuu barbaade amma hogguu hedduu hadiisa irratti yeroo dubbatan ni argina ni dhageenyas. Namni muslimaa takka hadhiira ta'e jechuudha. Gizeen yoonii fi addunyaa kanarratti waan rabbiin isa dhorkirraa dhorkame waan rabbiin dalageen dalage inshaallah akhiraa dubartii jannataa nuuraleelii jannataa rabbiin isa badhaasaa jechuudha. San waanuma waliin beeknu. Dubartii jannataa rabbiin isa badhaasaa nama rabbiin asirratti jechuu waan rabbi raatiifsame jee raatiifamee rabbiin dhiisi jen dhiisee waan rabbi hojjetu jen hojjete. Shabaaba dubartii jannataa rabbiin nuuraleelii jannataa maashaallah rabbiillee haa qooduuf shabaaba keenya isa badhaasaa jaan. Dubartiin teenya hoota muslimaa akkasumatti hoo waan rabbiin haraam godhe raatiifamtee waan rabbiin halaal godhe daleettee waan rabbiin irraa eegamtee ta rabbiin hojjedhu jeen hojjettee addunyaa kanarratti dabarfatte shabaaba jannataatii jiraa waan ce'u takkaan dhageenya hadiisa hunda keessatti numan dhaggeeffadhaa waan hin hortuufirraa hin dhageenye maaliif beektota natti gargar ta'uu dandeenye. Nuti hoo shabaabni jannataa osoo dhiira teenya ta'a addunyaa hin tahin shabaabni jannataa ka isaaniif shabaabti isaaniif nuuraleeliin jannataa maashaallah jirtuuf san nuti hoo shabaabni jannataa nuuf jiramoo nuuf hin jiru mee isin warri qaraatee qabdan kun nuuf deebisaadha kana deebisaan qayyaffadeeyyan kan salaam. Allahu akbar. Akkanatti hachiisan hin falmanne kanumasi kanarra wal qixa oltani. Maashaallah ukhti teenya aslan dhiirtii huruleyniin hadiisatti dhufee jira. Dubartiin gartee huruleyniidha. Dubra adaadii babbareedaa kaajaayibaa kagartee isii ilaaltee lafa laalle qommanni jiru. لو أن امرأة من أهل الجنة اطلعت إلى الأرض لا دات إلى المشرق والمغرب المغرب إدو قرتي بريدي وني نسي مال جتن منديل يسي توكيتشاتو خير من الدنيا وما فيها حور لين حور مكسورات لم يتمسهن إنس قبلهم ولا جان يا ربي سبحانه وتعالى دبرتي قرتي تكا جنينس إنسينس والكنمتي ولين قدين سنسي يقول بيسينيجي أتي على كليات دبري نجرة تديراو قرتي ديرتيون جرتورا ديرتنا دوبا قرتي علماء يدول غافتن دبرتي نما غافتن سؤال خنا isin lee waan jechuun jirtu ragaa ba'u jirti takkaan dhageenyeedha tanuma dubartii gartee malee tadhiiraa garteen dhageenye hangaan dhaggeeffadhutti akkami dubbiin tun Useymiin illee gaafataniiti waan jeen ayata keessa immoo walahum maa yashta'uun waan isaan fedhan ni jiraaf dubartii namayyuu gartee waa'ee Useymiin san bal'inaan dubbiseetiin ture guyyaa tokko gaafii tana sinuu gaafadhu jennaan na gaafataniitiin ichumaanuu gabbane guyyaa sanii dhalaatan yookaan dubartoota kana bakka jaamu kana baasee qoodee raasee wanni rabbiin baay'inaan hadiisaa fi quraana keessatti illee dhiiraaf jaartii kana jiraaf takkasii jiraa jee wanni dubbatuuf nama fuudhuutu dhiiraa jee dubartiin hin fuutu ni heerumti malee. Odoo isii waan fuutu taate isiif illee nama kana fuutan nama akkasii fuutan ni jaa walaakin dubartiin ni heerumti malee fuutu waan ta'eef maqaa isaanii hin dhooyne ammoo jaarsanii qaban jaarsi isaan qaban dubartii adda baasee takka ta'usoo hin heerumin duute dubrummaadhaan taante heerumtee jaarsa jalaa duute. Taante heerumtee jaarsi biraa du'e taan gartee ta'eege heerumtee hiikamte booda nama biraa heerumte tuunta heerumtee hiikamtee nama biraa tokkollee heerumin adda qoqqoodee isaan kana amma ta heerumte osoo heerumin duute sarrabbiin nama isiin feete filachiisee kannaaf jee ta heerumtee abbaan manaa biraaf du'e yookaan addaan hiikamanii nama biraa heerumte jaarsa lamaan kanarraa isiin feete filachiisaa jee karra toleef jechuudha yookaan kaboodaa san filachiisaa jee ta ammoo heerumtee abbaa manaati hojii adda baatee yookaan du'a yookaan isiin biraa duute yookaan inni biraa du'e tanallee yoo feete san heerumti yoo feete immoo rabbiin isiin feete dhiirti beektaa akkuma beekamutti chitti jaartii takka qofaa miti jaartii hedduu qaban jechuudha waan kana bal'inaan hedduu raaseeti baqaa yoo gartee irraa osoo hin jan muhaadiraa mataa isii guddoo takka barbaaddiu kana naatu inshaallah boruu ganama kophaatti jessirraa himaa fi dubartoonni nama akkam akka qabanichitti jaarsi isaanii akkam akka ta'ee fi waan kana bal'inaan inshaallah sagantaa mataa isii ta'e dandeessee naatu muhaadiraa godhaaf dubartoota keenyaaf waan rabbiin jannata keessa qopheessee
inshallah naatu boru isinii hima bal'inaanii yoomman himneen isaan irraa gubdi gaafii biraa ceena tana boruun eeggadha inshallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin qabaa gaafiin kootis jaartiin haqa nikaa guyyaa nikkeen isiin hidhame jechuudha. Fakkeenyaaf yoo qarshii ta'e yoo horii lafa maal yoo ta'e sun akkasuma jiraafiyyuu yoo qarshii ta'e dubbatamee tumaan dhiifama idoon kennaminiif jechuudha. Akkasitti wanni kun yaani shari'aan islaamaa akkamitti ilaalti? Kenni kun hin jira yoo waan nikaa san birraan qulqulleessin inni jechuudha. Akkasumas dubbatanii dhiisuun ni ta'a. Kana gaafiin koo tokko. Gaafiin lammataa yeroo masalan jaarsaaf jaartii wal lolanii masalan amma biyyuma kana keessatti yoo waliin dubbisin jaarsaaf jaartii yoo wal lolan salaan irraan qeebalamuu jedhan dhageenya shari'aatti. Ta'ee salaan irraa hin qeebalamu jechuudha masalan yoo jaarsa waliin dubbisin gaafiin koo kana. Salaamu alaikum. Gaafiin isii kaduraa jaarsi gartee jaartii fuudhee maharii kanaa amma dachiidha amma iddoo gartee ooyiruudha amma loonii amma maallaqa makuma dha'ee dhiisuun ni ta'a yoo dachiis maqaa dha'ee dachiin kan namuufii qabdi loon yoo ta'es loon kan namuufii qaba loon 2 ja'us 3 ja'us 4 ja'us akkasumatti deemi maallaqa yoo ta'es kan nuufii qaba yoo hadiitu taate zaalimaa qabrii nagayaan hin ciisu deeyni irratti taati dhiirti tana beeku qaban dhiirti irra guddaan ولم نقول كريون جنة الرجودان دوبرتي ميرو جيران كنارتي ولا لا شك في ذلك وان قرانو غون الراي توكو توكو كوفا خغرتي ربي سوداتي دولار دبشن جوز دبشران كنوف الرجودان اكمله غودا الرجودان اكمله غودا اتتبت دوبرتي تنا ونخر اسرت ديني توم بيغو لكي اكتاتي قوفا بيختنا سنكسي تلمدا ما جتسا yoo waliin oodan salaannin qeebalamu naam jaarsa jaartii yoo gartee waliin oodanoo salaannin qeebalamuu dhageenye akkamii dura jaarsa jaartii wal dhaban yoo takkittii wal dhaban irratti waliin oodan maadaama isiin isan miidhiniin amri isaa gootun dubartiin gartee salaanni isiin qeebalamne ta gartee amruma jaarsaan goone guutumatti manaa yoo ba'u feetes ajeesiitiin deemti yoo waan akkana yoo inni gamana jeen gamas deemti tuni salaanni sirraan qeebalu rabbiin jaartii gartee amrii jaarsaa guutuma guututti hin goone salaata irraan qeebalu riwaayat abraaniiti warra lama warra gartee salaanni isaanii mataa bira olin kun tokko gabra gartee sayyida isaa jalaa bade jaartii amrii jaarsaa didde jara lameen kana salaata isaanii rabbiin irraan qeebalu riwaayat abraaniiti hadiis sayyaati akkas malee yoo lolanii waliin oodan salaan irraa qeebalama. Gaafii obboleessa keenyaa takka jira tan afaaniin na gaafate waan jee haadha manaa takka fuutee maarrii zimmaadhatti gaafa akkanaatiin sii godha yookaan waan akkanaa gaafa akkanaatiin sii godhatteeni fuutee osoo waan san hin godhiniif duratti isiin ka duutu yoo taate ilmoollee siif hin dhalle atis waan san hin goonee fi garuu waliin galaa turte maarrii isii san akkam gooteef irraa baasuu qabda waan juu na gaafate yoo baasuu baatte qixaanni ni jira moo hin jiru ni jira yoo baasuu baate qixaanni akka ajaa'ibaa jira irraa sadaqatamoo laa shakka fi jaalika yoo warri isaaniif abbaan si firisi jiraate firaaf kannite abbaan odoo jiru moo abbaaf kannite kan haadhaaf kan yookaan obboleeyyaniif kan haadhaaf abbaa yoo hin jirre yoo warri kun cufti hin jirre firasiitiif kan yoo inni kun hin jirre sadaqaa irraa baasa sadaqaa gartee irraa niyatee sadaqatul jaarii akka ajaa'ibaatti irraa baasa haadha hawwa hayyoo obboleeyyan karaa gaafii ceena Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh gaafii tokkoon qaba inshaallah gaafiin kiyyas amma fakkeenyaa fi waa'ee salaataa irratti bakkatti fincaanii yookaan bakkatti sagaraa ba'anitti yookaan waduu waddaatan hin ta'uu jedhani asii achi yoo irraa fagaatanii malee amma fakkeenyaaf kan nuti ka jirru biyya arabaa keessa jirra waan ta'eedhaaf maksalaan isa suma jira ammaamiin illee suma jira asumatti yoo waddaatan maali rakkoonsaa du'aayii kadhatamuutu jira du'aayii sana yoo hin beekne akkam gochuutu nurra jira yaani salaata keenya waan balleessu waan miidhu hin qabaa kun lammaffaan immoo akaakayyuu kiyya tokkotu jira akaakayyuun kun kiyya kunii osoo duuniyaarra jiru abbaa kiyyatti zannii godhee ture abbaa kiyyatti yeroo zannii godhetti abbaa kiyyatu dhiifama hin gaafatin osoo abbaa kiyyaaf dhiifama hin godhin gara akiraatti godaan
abbaan kiyya kun maal gochuutu irra jira yoo maal godheetoo rabbiin zannee akka abbaa isaatii sana dhiisuu fi danda'a abbaa kiyyaaf innaa kanuma dhagaafiin kiyyaa baaraka. Hammaama keessatti tolfachuun hammaama akkasi hammaama kana shaawara yookaan sagaraa keessatti sagaraa istanjaani gootaa bikki biraa katti udu'atu yoo hin jirre yusammii fi qalbii jee Usaymiin rahimahullah qalbii isaa keessatti bismillah jaa keessatti bismillah jee udu'ata yoo gartee bikkitti udu'atu hin jirre san akkasi kaan kaakaakayyoo gartee kiyya akkanatti gartee abbaan kiyya sanni itti badee ture ikhwaani dura beeyta ilmoon abbaa fi haadhattis abbaa fi haadha kee waan fedhe yoo godhan sanni itti baduun ta'u abbaan kee yoo waan fedhe godhe maadaama kufri sina yejiniin abbaa keetii irra kutii sanni itti hin badin dhiisi haadhaaf abbaan kee yoo kufri see ejjan malee amrii isaanii dhibbaa dhibba godhu qabda kufruma sina ejin salaatoo masgiidan salaatiin siin hin jiin kana alatti immoo waan isaan jaan guututti godhu qabdaa jechuudha lannahu ummanni kun warra gartee rabbiin waqadaa rabbuka allaa taabuduu illaa iyyaa wabil walidayni ihsaana haqa isaa dubbatee haqa haadha abbaatti aansa san akkasi tanaafuu akkasi zanni itti badee maali yoo jette egaa rabbii isaa kadhateetuma abbaa isaa irraa gartee sadaqatul jaariyaa irraa godhee tolotti ooluuf saahibban abbaa isaatiif tolo haa oolu akkasi gabri maalii jaabboleessa keenya tokko gabra jechuun biyyi kaafiraatiif biyyi islaamaa wayita wallolte dhiirti kaafiraa dubri kaafiraa cufti kabooji'ame gabra jaama karaa gabaabaa amma ni jira asa gabre yoo biyyi islaamaatiif kaafiraa wallolte laazima jira laazima jira gaafii itti aantutti ceenaa inshaallah mee saala allaa qo'a ture taa'ullamaa wargeessa takka waan jennu inshallah obboleeyyan keenya garee seenneeti yoo rabbi jee guyyaa godhannee warri gartee obboleessa keenya gargaartan waa'ee isiniifillee godhu jirra isiniif goona inshallah naaf ustaad Anasis guyyaa tokko waa godhannee du'aa isinii goona obboleeyyan keenya ka Kuwait ka garee godhee gartee Kuweetitti buusu jiran obboleeyyan keenya ka Suudiidis obboleeyyan keenya ka Bahreyn jirus obboleeyyan keenya ka Dubaay jirus akkasumatti obboleeyyan keenya ka Ameerikaatis ka Kanaadaatis ka Awustiraaliyaa ka Awurooppaa obboleessa keenya Sultaan warri gartee gargaaru jirtan du'aayii isin duubaayillee isinii godhu jirra guyyaa tokkommaas isiniif goona akkasii obboleeyyan keenya hedduu gartee saa asrii salaanneetumatti seenne hedduullee dadhabne walitti gartee kisi bu'uu dandeenyu. Insha Allah ta'ala gaafii teenya mee galgala borullee madaraa sii qabna. Jirti madaraa karaa kana jirtu gaafii hanga tokkoon nu biraa fi gaafii kana yoo sagaleen akkanatti oofneen hin dhumtu. Saniifuu galeetiin hunda siinii barreessa hanga gaafii 30 hafe malee sagaleen gizee gaafatamsan yeroo nurraa bu'ataa beektaa. Sheekh Ali Sufyaan ustaadni banee jira. Facebook kiyya jala share godheetiin jira dhagaa. Banee jira. Goofandii banee jira keessa darba. Warri Ameerikaa, Kanaadaa, hunda gatina. Obboleessa keenya kana wallahi an kaleellee dhaqee ilaaleetiin hedduu garaa nama nyaataa. Yoo dandeenye yoo agarre numa binnaaf kalee tanaawi inshallah akkasii obboleeyyan keenya jazaakumullah khair jazaa. Mujiib kadir fuudhan deesin fuuni sunnaan biyootaatti sunnaan biyya keenyaatti fuudhuu qabda. Jaartiin qajeeltu malaalee fuudhi gizuma fuuta diin qabdu tahaala toltu ammallee isii qofa laaloo sun taane warra isaaniillee qajeeloo laale haadha laaliin tala fuudhi jechuu jira. Akkas alaa kullee haal qajeeloo rabbumarraa hundumaafuu tazawwajul waluud alwaduud jee rasuulli sallallahu alaihi wasallam ta akkaan shanyiin si hortu ta akkaan shanyiin jaarsa jaalattu jaartii kan hortu ta akkaan jaarsa jaalattu fuudhaa innaan akkamii beekuu dandeeysan beeytu haadha laaliin tala fuudhiin dubbii akkasiitti inshaallah ta warri isaanii kan horu ta warri akkaan jaarsa wajjiin waliigaltee qabu jechuudha kanaaf inshaallah ta akkasii fuudhii fuudhan dhiisin gara biraatti waan isinii jennu obboleeyyan keenya ka garee jaartanii achirratti obboleessa keenya gargaaraa jirtan anilleen yeroo takka takka olnumaan seena isiniin harkaan hedduu takka sochiin deeysan nama gammachiifti rabbi isin irraa jaalatu warri garee jaartanii obboleeyyan keenya hirmaachisaa jirtan achuma keessaa wal jaaraatii namallee nama isaan gartee akka biyya keessa jirtaniitti waraqaa biyyaa qabu jechuu deemee irraa guuruu danda'u godhaa fi isinmaan nurra ol beeka qaceelotti haa deemee namni san irraa guuruu waan gartee guuramuu fi nama gartee waan san kannee fi
kana nu barreessa abaloo hangana kanne abaloo hangana arjoome waan jiru nu barreessa insha Allah ta'ala obboleessa keenyaaf waan bu'ee fi akkasumas nama isaaf arjoomee fi kana beekuudhaaf yoo rabbi fedhee waan isin arjoomtanii hojii du'aa isinii godhaanulleen gaafa wanni tun kara baatee akkasitti irraa dubbachuudhaaf teenya kanaaf maqaa keessan teessoo teessanii fi lakkoofsa keessan yeroo gartee waa arjoomtan niyaa teessan hanga arjoomtan barreessaatii garee san irratti erguu fi qabdan obboleeyyan keessanii fi isinillee warreen garee jaartan akkasumatti jabaan rabbumaanis gara biraatiin jaartanii jirtan obboleettiin teenya muniiraalleen akkasuma gara kuweetiin jaartee jirti rabbi isin irraa jaalatu jajjabaadhaa nuti sagantaa teenya irraa fasitti xumurraa yoo rabbiin keenyaa fedhe galgala boruu ishaa fi makriba jidduu wal agarra gaafii hanga nu biratti hafte xumuruudhaaf guyyaan boruu guyyaa gaafii tikkumaan reefu isiniin jee obboleeyyan keenya isin warri garee keessa jirtan gaafii hin dheereysinaa gaggabaabsaa gaafadhaa gaafuma teessan tanaahuu takka gaafattanii yoo talamadaa dabruu lubbuun isin feete osoo daqiiqaa hin guunne gallakkisaatii talamadaa tarkaanfadhaa inshaallah akkas godhaa isiniin jenna saniifuu yoo akkanatti gartee dhedheerattee takka daqiiqaa lama deemte daqiiqaa lama isii dhageeffanna daqiiqaa lama ni deebifna daqiiqaa afur gubde jechuudha. Bikka takka abba sadii yoo jettan taan yolaa kutti. Taanne kutti. Akkas jajjabaadhaa nu jiraadha rabbi si wajjin nuufaa jiraatu horaa bulaa isiniin jenna bakka jirtanitti hamtuun nurraa isin arkini insha Allah deebinee wal agarra har'aaf asumaan nagaa walitti dhaammannaa wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu ila liqaa.